غربتي بدك ابسيسا جرتو خان خانات بجيش علماء اللي erga gaafa ajandaa jalqabdeetti علماء deeme viidiyoo kee lafa سبب tokko ni waraabaa jira bara. جلو غرتي بو افان Ani sinarra wallahi sinarra نمي اجندا جما بدي انا مو بيان مو شيخ فتوى غودين سينجي بران Teek di fatwaa godhe Facebook irratti dubbate kan gana ajandaa TikTok fidee sheeka kana arrabsee macaggo ابو فيسبوك ميديا رد دبته ميديا رد دبته لا برد دبته شينسون eenyu kan gara TikTok fide simiti ابو ميديا eenyudha kan gara ميديا بس سماك يا كان الناس كن بيربي gara TikTok fide نودو كبيجرا dayyuusa kan jedhe eenyu fide احمد ميديا اجن تيكتوك الجنة TikTokis يونا ما ela dhageeffadhaa namni ajandaa kana gara TikTok fide Muhammad Bayaan na quba qabaadha. Jira keenya warra jirri kun ustaaz akkanuma laalaga ustaaz nuti jedhee yaanu amma sirra ustaaz nama tokko waan ميديا رد في ميديا lala Ani TikTokiin jedhe TikTok ميديا كولي جلا خبدي iyyaani ما ببيا ميتك تكنا خنا ما يوربي جا كم تكنا خنا ustaaz أجمع قوي Ustaz jangan kami hak aja duduk buat dekat dia. Ustaz sidri di ni ban. berarti kita kana jiru fadu yeruma takkaa'u hin ayyamnuuf jechuu yoo miidhaani qaba faayidaani qaba jedhanii haasawa bal'aa waliin haasawuu dandeenya si galee gamalachuu qaba amma obboleessi keenya wanni nama miidhaa hundi haraamii jee gaafin gaafadhe gaafuma gabaabtu takka sukkarri nama miidhamoo nama miidhuun jee nama miidhaanaan jee duba haraami moo halaali jennaan biddeenni halaali moo haraamii jee natti utaale akkana jechuun xiqqisho gartee babbaaraguu fi batat jechuudha nama agarsiisa waan ta'eef jecha namni gartee tartiibaan haasoo hin ajuu fooddaa isaa banateetii miti fooddaa waliin banannee namni nu jidduu taa'ee mee namni anaatu dhiira jedhaaniin qabaju daliilaan itti qabaju Hamzaa Sheekh Jaabir nama kumarra taa'ee isin jechaa jira Sheekhi Shariif dhufee haasawuu danda'u irran isinii deebi'a Sheekhi Shariif quraanan qada'e jiru kuno as gubban jira ragaa haraamummaa isaa yoo naaf fide ani guyyaa irraa ka'ee fuulaaniin deema waan biraatii miti fuulaaniin deema lakki rabbi wallaaleetiin ani rabbi booda arkadhe yoo naan je'e sii galee inumaatu nabiyyii haareya jechuun sii galee waluma baaneetuma nabii keenya jennee salawaata irra buusu asiin jiran jee sii galee asiin taa'u jira haa dhufanii haasawanii kunoo tanuma dubbiin umatte oota galatame ustaaza namni biraa itti fufa Fuad Ahmad itti fufa waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh dhiifama gaabika dalagaatti illee jira an qabxuma takkaan kaayyachuu barbaade isinitti hin dheeressu jechuu barbaadeeti innis maali akkuma isheen nuyi ustaaz Hamzaan jee dubbiin tun jalaa waan biraati malee dhugatti sila haqaan wanni kun fatwaa godhuu fi waan kanarraa dubbachuu taate takkaffaa onlaayinii irratti wanni nama ol baasu hin jirtu akkuma sheekotiin teenye jette lafa jalaan sheekotii qaaman itti dhaquun ni danda'amti wal bira jiranii siigalee dubbiin tun immoo tana boodaas waan jirtu waan haala yeroo ammaan tana deemu jirtu kana osoo beekanii dubbii tana ogtak lama beekaan wallaalaan isaanii akkatti wanni godhuun waa hedduu waan jala jirtaa dhugaa waliin na beektaa waan takka yoo dhugaa dubbatan gaariidha. Tana kana jee lammadaa immoo mee fakkeenya warri jimaa qeequ qabxii isaan kaafatantu jira fiiloo qaamarraa nama irri isaa maarri jaan mee fakkeenya warri biyya arabaa jirtan yookaan biyya biraatu jirtan beektan jeetii yaada baala salaxaa baardoonis harrabs fi baala hedduutu jira baaleen kun qaama namaa kanaaf
faayidaa hedduu qaban fakkeenya baardonis khaleedhaaf waa hedduu jira kitaabaa fi wanni ittiin seennu jechuu barbaadeeti sii galee qaama ilma namaa kanaaf faayidaa gurguddaa qaban sii galee garuu immoo isaanuma kanaahu isaanuma faayidaa qabu kana namni tokko garaa qullaa nyaachuu hin ayyamamu. Saat 24 isa nyaachuun hin ayyamamu. Wanni feete akkuma reefu jee Ustaaz Hamzaan sukkarri bu'aa qaba. Garuu immoo yoo baay'ate wanni feete miidhaa qabdi. Sigarettii san jechuun haraama isan gootu. Namni hizaama isaa eeggatee sigalee akkaataa isaa eeggatee yoo fayyadame waan san wanni isa dhorkaan jirtu. Akkanumatti immoo lafaa kaanii matuma fiitiin tanagaa dubbii biraati. Keessa akkuma obboleessa keenya Piroofeesar Rooniin jee gama jalaatiin waan irraa haasa'uu qabnu keessattuu uummanni Harargee waan keessa jiru maaliif waan takka yoo dhugaa walii himne malee hin taatu sigalee akka nama isaan haalamma isaan keessa jiran kanarratti waan biraa irratti dabaluudhaaf maaliif jennaan fatwaanni godhe gama boodaa sanarratti waan takka dubbate waan namni ilaalin keessattuu jee mootummaan keenyallee harkarra kaayyatee jiraa jee sigalee waa hedduu qabdi. Booda yaada biraatillee niin kannaddaa jidduun dalagatti achi deebi'a galatooma carraanaaf kannatanii booda. Ayyee ulfaadhu saran gatuuf isin dhifne. Tole Ustaaz Mubarak warra nagayaan dhuftanii jara keenya riippoortiidha godhamaa jira. Namni garii gaa hoggaanii fi beektaa waan isa tokko dubbatte follows kaafateeti riippoortiis godhaa jira mee warri dandeessan followlee godhaa waan kiyya kana kooppi linkillee godhaa jechuu fedheeti akkasii tabiraammoo wanni Ustaaz Hamzaa Shajabir jalateenaati kooppi linkii godhaa fi viidiyoo isaa riippoortii godhaa hundi gattan atumaan gadhaati pirofaayilaan gatteenaadha pirofaayiila riippoortii godhaa kooppi linkii godhaa. Thank you. Wanni ni nammallee itti dhaamuu qabu wanni sila haraami jedhamuu qabu hedduu takkaa jira beeka. Namni koondoom biyya Itoophiyaa keessa naqu eenyu akka ta'e ni beektani jira. Ewa hin sirrii takkaa sheekotii waa'ee koondoom irraa haasa'u dhageessanii dhagee takkaa baddallee biiraa maqaa dhawanii baddallee biiraa waan jedhu isaanii irraa haasa'u dhageessanii hin dhagee. Jimaan hoggaanii fi jimaa ja'a wanni akka jimaatti qaama namaa nashaata kennuuf hedduu jira. Waan takkitti uummanni tokko akka qabeenyaatti irratti hirkateetti hin jiraatu gaafa dhufanii tuqan nama laagatti xarracha nama naqe. Siigalee. Tanaaf obboleeyyan keenya kabajaa fi jaalalaa wanni nuti isin gaafannu waan kanarraa gabaabbadhaa siigalee waan jechuu feetan ammoo harma biraatiin ta'a malee haala arrabsootiin haala xiqqeessuutiin haala gartee waan adda addaatti godhuutiin silaa irraa qusannee bareedaadha. Ayata quraanaa kana yeroo hundarra deebi'aatii akka fakkeenyaatti haasaa akka fakkeenya godhatee namni wanni itti ta'uu qaba jara keenya. Galatoom Ustaaz karaa deemu jirte fakkaata. Ustaaz Muhammad Ustaaz Mubarak baga nagaan dhuftanii. Ayyee baga nagaan dhufanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagaa fayyaadha hundi keessanuu warri as gubbaratti argamtan. Fayyaa alhamdulillah. Bilas keenya Hamzaa Shajaabirin hangafee abbaa mana kanaa jaal ibsaa itti aansee hundi keessanuu baga nagaa taataniin isinin ja'a. Inshallah itti aansuudhaan waa'ee gartee jimaan haraam tahuu fi halaal tahuu osoo hin ta'in yeroo hundaa'u gartee hawaasni keenya kun qabeenya isaa kan beekuu qaba. Qabeenya gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama kannu kana beekuu qaba hawaasni keenya. Haqamoo susee qamoo osoo hin taane gartee hojjetu susee hojjetu qofa osoo hin taane maanaa qabeenya isaa kana beekuu qaba. Gabaabsee gartee wanni nan dubbachuuf oduu obboleessa kiyya Hamzaan na hubata.
akkasuma warroonnis keessa jirtan hubachuu dandeessan. Wanni takka gartee halaal ta'uudhaaf haraam ta'uudhaaf dirree baatee hadiisaa fi quraana keessatti dubbatamuu qabdi. Immoo hadiisaa fi quraana keessa qaat wanni jaamu yookaan jimaa wanni jaamu hin jiru. Suuraan heddumina waa'ee haraamummaadhaa dubbattee suuratul maa'idaa akkasuma suuratul nisaa suuraaleen tun hundi akkasuma suuratul an'aam waan nyaatanirraa waan dhuganirraa waan gartee ilmi namaa itti fayyadamu kana hundarraa dubbattee lafa keessa. Wanni hundi gartee akkuma isin haasawatanii dabarsitan sana as keessa namoota bebbeekaa hedduutu jira waan ta'eef jecha. Immoo wanni an qabxii godhee irraa dubbachuu fadhu warroonni gartee jimaan kun haraami ja'an waa'ee ulamaa teenya irratti waan dubbatan qaban bakka tana xiqqishoo ibsa godhuu fadha. Na hubatta jeetti yaada warra as keessa jirtan hundi keessanuu na hubattan. Waa'ee ulamaa teenyaa ulamaa biyya teenya irraa hoggaa dubbatan ayata quraanaa tokko ragaa fidatan. وإذ أخذنا ميثاقا لتبيننه للناس وان غرتي حديث في القرآن خيسات دباتة تقول لي أسوهن دويسني دري باس عرب وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه. شكرا جزاك الله. ربين وعدا فودي warroottan gartee kitaaba kannamirraa waan kitaaba keessa jiru hundaa hawaasaaf akka ibsan waadaa naqe jechuu. Innaa waa'ee ulamaa teenyaatti wajji wal qabsiisaniiti warri jimaan haraami jedhu ayata kana ragaa fidatanii akka waan ulamaa teenya gartee waan hadiisaa fi qur'aana keessatti dubbatame akka waan dho'isanitti dubbatan. Ayata kana ragaa fidatan jechuu. Hayyee asitti wanni gaafii ta'uu dhiiroo ulamaa teenya tun waan qur'aana keessatti dubbatame waan hadiisa keessatti dubbatame ulamaa teenyatu waan dho'isite qabdi gaafiin jirtu tana jechuudha. Deebisaan isaa